Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaam ala rasuulihil amiin. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota Tasliimaa Tuub, nageenyi koo kan kabajaa bakka isin jirtan hundatti isiniif haa baay'atuun isiniin jedha. Guyyaa har'aa kanallee deebi'ee dhufee jira. Warroonni haaraa taatan chaayinaala kiyyaaf chaayinaala Tasliimaa Tuub like, share, subscribe gochuu maatii kee dabalama. Akkasumas yaada qabdan komentii jala kaa'adhaa. Viidiyoo keessa hamma xumuraatti dhageeffadhaan dhamsa kooti. Itti aansuudhaan mata duree guyyaa har'aa qabadhee dhufee haadha manaa tana akkamii barbaadda yookaan tana akkamii filatta? Haadha manaa amaloota armaan gadii qabdu argachuun carroomuudha. Tokkoffaa, haadha manaa yeroo ati bakka hojii keetiitii galtu akka nama otoo sin argin tureetti hammattee si dubbistu. Lammaffaa, haadha manaa yeroo ati keessummaa fuutee manatti galtu fuula ifaadhaan gammaddee si simattu. Sadaffaa, kan yeroo ati dadhabdee utuu du'aa'ii hin kadhatin raftu harka kee harka ishee mataa kee irra keessee du'aa'ii siif kadhattu. Afraffaa, haadha manaa akka carraa walitti buutanii yookaan wal loltanii daqiiqaa tokko booda sin jaalladha jettee garaa si raastu. Shanaffaa, haadha manaa yeroo qarshiin si harka jiru si jaallattee gaafa ati dhabdu sin jibbine. Jahaffaa, haadha manaa yeroo ati qarshii 3000 itti laattu gammaddee yeroo ati qarshii 300 itti laattu hin aarre. Torbaffaa, haadha manaa qabeenya irratti hunduufte sin jaalanne. Saddeetaffaa, haadha manaa nama amachuu hin beekne. Saglaffaa, haadha manaa tan Rabbi sodaattu. Obboleewwan kiyya, hunda keessaniifuu haadha manaa akkasii isiniif haa kennuun isiniin jedha. Dhaamsi kiyya dhumaa irratti, haadha manaa akkasii otoo hin fuunee fi otoo hin heerumne dursaatii nama diin qabu ta'uusii filadhaa. Obboleewwan kiyya, kan fuune Rabbiin jaartii saaliha qaalii teessan guutuu tan Rabbi ofii sodaattu isin haa badhaasu. Akkasumas warra hin heerumnes jaarsa gaarii sodaa Rabbii qabu kan amaanaa kee eegee jaalalaan si wajjin jiraatu Rabbiin siif haa qoodu. Warra fuudhee yookaan heerumee bultii ijaarate immoo Rabbiin jaalala waliif isinii walii isiniif haa kennu, bultii teessan ta barakaa isiniif haa taasisuun isiniin jedha. Horaa bulaa deebanaa. Warroonni chaayinala kiyyaaf haara taatan chaayinala kiyya share, like, subscribe gochuun maatii kiyya dabalamaa dhamsa kooti. Bakka jirtanitti kheeyrii keessanaaf jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.